بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله guyyaa dhaallee fedha Rabbii kennaatiin mata duree biroo qabadhee isinii dhiyaadhee jira. Kanaaf gartanii hordoftoonni miidiyaa kennaa hundi akka nu waliin jiraattan maqaa Rabbiitiin isin gaafannaa. Mata dureen adha qabadhee isinii dhiyaadhe mata duree ukuwwummaa islaamummaadhaati yookiin ammoo obbolummaa diinii islaamaa isa jedhamuu jechuu. Rabbiin Qur'aana isaa kabajamaa keessa yoo dubbatu, "Innamal mu'minuuna ikwa fa aslihuu bayna akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamuun." Rabbiin gartanii yoo nu dubbatu, innamaa akka warri mufassiraa dubbatutti innamaan kun aadaata hasriitii jedhan, ka isaa olii wanni kamuu ta'amuu hin dandeen, mu'mintoonni kan ta'an ikwa obboleewwanii Rabbi nuun jedha subhaanallah azza wajal. Fa aslihuu bayna akhawaykum, tolfadhaa jidduu obbolummaa keessanii nuun jedha Rabbiin subhaanallah. Kanaaf obbolummaa keenya tolfachuun maaliin jennee haa laallu. Akka gartanii Qur'aana Rabbii dubbatutti, akkuma gartanii Nabiin Rabbii alayhi salaatu wassalaam hadiis ofiitiin nuu ibsanitti, obbolummaa kana maaliin qabannee jirra? Akkami keessa jirra? Isa kanaan ala jirra moo keessa jirra? Qur'aanni gartanii haazaa basaa'iru linnaas, daawwitii ilma namaati waan ta'eef keessa of laaluu qabna. Ukuwwummaa islaamaa jechuun Rabbiif jecha wal jaallachuudha, Rabbiif jecha wal kabajuudha, Rabbiif jecha waa walii ta'uudha, Rabbiif jecha gartanii wal qarqaaruudha, wal bira dhaabbachuudha. Kanaaf gartanii wama hunda keessatti Rabbiif jennee wal bira dhaabbannee, Rabbiif jennee wal gargaarree, Rabbiif jennee wal jaallachuun nurra dirqamaa jechuudha. Nabiin Rabbii alayhi salaatu wassalaam hadiisa Abii Hureyraan odeesse keessa dubbatanii, "Rajulaani tahaabbaa fillaahi ijtamaa alayhi wa tafarraqaa alayhi." Nama torba Rabbiin isaanii gaaddiseessa gaafa gaaddisni biroo hin jirre gaaddisa Rabbii malee jedhan. San keessaa nama lama Rabbiif jecha wal jaalatan, ka achirra waliin turan, ka achirrumaa addaan bahanii jedha. Rabbiif jecha wal jaallachuun, Rabbiif jecha gartanii waa walii ta'uun guddaadha. Mindaan isaa, sawaabni isaa, ajri isaa Rabbii keenya biratti waan guddaadha waan ta'eef, kulliin keenya bakka jirrutti, hattan jama'aa ilaalchisee yoo barnootaaf wal geenye Rabbiif jecha wal jaallachuun, ollaa ilaalchisee Rabbiin wal bira yoo nu kaa'e Rabbiif jecha wal jaallachuun, waan kana yoo walii taane, boru ibaluun kun waan kana naa deebisaa osoo hin yaadne Rabbumaaf jecha jechuun nu keessa jiraachuu qaba, nu keessa buluu qaba. Yoo dhugama Rabbiif jecha wal jaallanne, gaaddisa Rabbii san waliin dhaabbanna waan ta'eef, islaama addunyaa guutuu jiru Rabbiif jecha jaallachuun, Rabbiif jecha waa ta'uuniif, Rabbiif jecha nasihaa godhuuniif dirqama nurraa eeggamu jechuu. Hadisa biroo keessa Rasuuli Rabbii alayhi salaatu wassalaam dubbatanii, "Addiinu an-nasiha," diini jechuun nasihaadha. Nasiha jechuun iraadatul khayri lil ghayri, waan silaa ufii jaalatan tokko nama biraatii jaalachuun, waan silaa ufii yaadan tokko namaa yaaduun, kallattii biraatiin yoo laalle jaalala keessa nu oolchaa jechuudha. Kanaaf gartanii inna Allah laa yu'minu ahadukum, laa yu'minu ahadukum, tokkoon keessan hin amanne Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam, hattaa yuhibba li akhiihi maa yuhibba li nafsihi ay min al-khayr, aga waan ufii jaalate tokko obboleessa islaamaatii jaalatutti tokkoon keessan hin amanne Rasuuli Rabbi waan jedhaniif. Kanaaf jajjabaannee jaallatuun, jajjabaannee Rabbiif jecha wal qabatuun nurra haa jiraatu. Hadiisa biraa keessa Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam dubbatanii, "Wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min," tokkoon keessan hin amanne jedhan, maal taatan malee haga gartanii wal jaallattaniif sila jechama yoo dubbattan irra wal jaalattan irra isinin kaasuu jennaan, faka'annahum qaaluu na'am, eeyye yaa ergamaa Rabbi, akka waa isaan jedhanidha. "Afshu salaama baynakum," jidduu keessanis salaama facaasaa, jidduu keessanii nagaa facaasaa. Kanaan gartanii jaalalli jidduu keenya argama waan ta'eef, jajjabaannee jaalala jidduu keenya deeffannee, jajjabaannee Rabbiif jecha wal jaalatuun nurra haa jiraatu isiniin jedha. Jajjabaatuu qabna. Rabbiif jecha waan taanu kullii keessa ta'uu qabna. Rabbiif jecha waan hojjannu kullii keessa hojjetuu qabna isiniin jedha. Kanaaf insha Allah wa ilaa liqaa'in aakar, wassalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatu.